Alhamdulillahi syukrin ka rabbiiti waa lakooyne finnu ni'ima isaati tan biraatti dhisi takkitti fayyaati tan biraatti dhisi takkitti fayyaati. Muhammad nu erge kan nu qananiise kanummaa isaa nutis nu taasise nagayaaf rahmata nabiyyirra buuse nagayaaf rahmata nabiyyirra buuse. Hammanii dabarraa gara qophiidhaati qophiin teenyaarraa qophii seenaadhaati seenaa ajaa'ibaa seenaa muslimaati seenaa ajaa'ibaa seenaa muslimaati bar seenaan dubbannu seenaa Khadiyaati bar Khadiyyaa jechuun warra nabiyyiiti rahmanni haa bu'u alii isaanitti rahmanni haa bu'u alii isaanitti. Islaamaa keessatti seenaa guddoo qabdi hedduudhaaf faarsanii nabii Muhammadi. Khadiyaan bintu Khuwaylidi Khadiyaan bintu Khuwaylidi. Dhaloonni isiidha biyyuma Makkaati gosa kabajamtu gosa Qureeshiiti tujjaaraa beekamtu haadha qabeenyaati tujjaaraa beekamtu haadha qabeenyaati. Ana fuudha jee dargaa mushrikaati gamanaaf gamasi wal keessa yayaati. Khadiyaan mee yoomi sallalti Khadiyaan mee yoomi sallalti. Amanama malee hin heerumuu jette kaayinaas kijibaas hin barbaadu jette Rabbi waaliif qonnaan nabiyyi harkatte Rabbi waaliif qonnaan nabiyyi harkatte biyya guutuu keessa nabiyyi jaalatte amanuu masaatiif isa maratatte qabeenyaa isiitis isatti kannatte qabeenyaa isiitis isatti kannatte. Nabiin keenya gunnaa waggaa 40 ergaadhaaf filamee bara 40 filamee ergamee gara jinniif nama filamee ergamee gara jinniif nama. Nabiyyiin ergamnaan achumaan amante gadda gammachuusaa wajjin qooddatte Islaamiin irratti addii isaaf seente Islaamiin irratti addii isaaf seente. Nama diinii yaamuuf nabiin gadi bahe dura mana keessa Khadiyyaa wal tahe nabiyyummaan isaa bakkayyuu wal gahe nabiyyummaan isaa bakkayyuu wal gahe. Wal yaamee ol ga'ee mushrikni Makkaati nin balleessa je'e amantii isaati ifi baada malee eessaa balleessaati ifi baada malee eessaa balleessaati. Guddaa mushrikaa nabitti ol yaati yaa gurbaa maal taatee ni maraattee ati dubbattee beekadhu ni ajjeefamtaati dubbattee beekadhu ni ajjeefamtaati. Kan harkaan qabeeti nabiyyi hudhaati kan dhakaan darbatee ilkeessaa cabsaati kanarraa basaati waan fedhe jahaati kanarraa basaati waan fedhe jahaati. Khadiyyaan agartee cinqii nabiyyiiti yaa nabiyyi rabbii amshiir isaan jetti wallaahi billaahi irrumaan taati wallaahi billaahi irrumaan taati. Khadiyyaan nabiyyiif hedduudha cinqamte ana bira jiru rakkoon tuqaa jette bardhugaan nabiyyiif akka haadhaa taate bardhugaan nabiyyiif akka haadhaa taate. Diin islaamaa irratti hedduudha qabsooyte qabeenyaaf lubbuudhaan nabiyyi gargaarte hamma jiruu tiyyaa amshir isaan jette hamma jiruu tiyyaa amshir isaan jette. Nabiin. Bar jaalalaa isi. Bar nabiif amantee qaamaa qalbiin isi. Meesuma jira namni akka isi. Meesuma jira namni akka isi. Khadiyyaan bar haati mu'mina. Dhageessuu hordoftuu qaalii abbaa manaa. Diin Rabbii ol kaasuuf yaadni isii kana. Diin Rabbii ol kaasuuf yaadni isii kana. Wanni nu dubbanne yoo nu dhaggeeffattan seenaa dubartoota. Bar dubartii jechuun haadha ulamaa'iif ammallee gootota. Seenaan kan kee guddaa hamma dur daranis jabeessi barnoota. Hiree kee wallaaluun si uffise foota. Jabaadhuu baradhuu yaa haadha hayyoota. Jabaadhuu baradhuu yaa haadha hayyoota. Hedduudha nu tolee seenaan Khadiyyaadha. Khadiyyaa hordofaa yaa jammaa dhalaadha. Hadaraa hadaraa an kanaan dhaammadha. Hadaraa hadaraa an kanaan dhaammadha. Yaa ganda keenya yaa ganda rakasha. Diin islaam baradhaa wanti kun rakasha. Diin kee jabeessinaan booromsii hundinuu siif laafaa shasha. Duruu seenaa qabdan ummanni Habashaa. Bilaali yaadattu kokkoflaa bashaasha. Seenaa kee deebisuuf jabaadhuu baradhuu dhiisi waan qushaasha. Seenaa kee deebisuuf jabaadhuu baradhuu dhiisi waan qushaasha. Hedduu galatoomaa dhiiraa fi dubartiin Masgiidul Furqaani wallaahi laffaatanii hamma durdaranii xiqqaa fi guddaanis hin hafne addaani. Firii teessan arguuf walgaan hawaasni, firii teessan arguuf walgaan hawaasni. Nabiyyiidha wajjin hedduudha jiraatte, hamma jiruu isii yoom takka aarsite. Gammachuu gammachuu nagayaan jiraatte. Gammachuu gammachuu nagayaan jiraatte. Ilmaan nabii keenya isaan nama 7. Tokko malee jaha Khadiyyarraa qaba. Namutu dhagayame qalbiidhaan qaba. Namutu dhagayame qalbiidhaan qaba. Islaamaaf laffaatee khayrii carraaqqatte. Rabbii si biratti sinqii guduunfatte. Guyyaanii si dhufnaan duniyaarraa galte. Guyyaanii si dhufnaan duniyaarraa galte. Duuti Khadiyyaadha nabiyyi yaachifte. Duuti akka isii yoom takka qunnamte. Ijji biyyiidha imimmaan lolaafte. Ijji biyyiidha imimmaan lolaafte. 65 umriin si gunnaani. Addunyaarraa deemuun bar khayrii taanaani. Fudhatee galfatee faayee jannataani. Fudhatee galfatee faayee jannataani. Nabiin hoggaa himuu darajaa isiiti. Nin arkee jaati jannata keessatti. Fooqii ajaa'ibaa fooqii Khadiyyaati. Fooqii ajaa'ibaa fooqii Khadiyyaati. Fixuu hin dandeenyu seenaa Khadiyyaadha. Khadiyyaa hordofaa yaa jamaa dhalaadha. Hadaraa hadaraa an kanaan dhaammadha. Hadaraa hadaraa an kanaan dhaammadha. Asirratti dhaamna seenaa Khadiyyaati. Rahmanni haa bu'u bakka siin jirtutti. Assalaatu wassalaam nabii Rabbii irratti. Assalaatu wassalaam nabii Rabbii irratti. Dubbii fi uleenis gabaabduu bareeda. Dardarri muslimaa sunnaa rasuulaati dheereessi areeda. Dubartiin teenyalleen fooxaa lakkisiiti jalbaaba uffadhu isumaaf bareeda. Dubartiin teenyalleen fooxaa lakkisiiti jalbaaba uffadhu isumaaf bareeda. Asitti xumurraa qophii teenyaarra dogongora keenyaas dhiifama nu godhaa obbolaa koofilla. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu salaamtaa onnerra. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu salaamtaa onnerra.